Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokkoon. Amiin. Kabajamtoota jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, kan Waaqayyoon jaalattan, kan Waaqayyoon jaalchisee isin jaalatu, maatii Waaqayyoo hundumti keessan akkam bultan, akkam sa'aatii kana keessan. Amiin. Eegee tiksee akka eeyyemaa akka jaalala isaatti sa'aatiif guyyaa kanaan kan nu ga'e galanni ulfinni Waaqayyo uumaa keenyaaf yaa ta'u bara hanga baraatti. Amiin. Akkasumas deessuu haadha gooftaa keenyaa nuuf isaadha saba hundaa qulqulleettii dubaroo Maariyaamiidhaafis galanni ulfinni bara hanga baraatti isheedhaaf yaa ta'u. Amiin. Har'a sagantaan isiniif qabadhee dhiyaadhee wanta irraa dubbisee irraa hubadhe tokko isiniif qooduu barbaadeeti. Duraan dursee warri yuutuubii keenyaa fi haarawaa taatan sabiskiraayibii, sheer, laayikii gochuudhaan maatii keenya ta'aa isiniin jechuun jaaladha. Mata dureen barreeffama kootii kabaroodha. Kabaroon mana Ortodoksii Tawaahidoo keessatti itti fayyadamu, Ortodoksiin itti fayyadamtu hiika mataa isaa danda'e akka qabudha. Guutuma kabaroon isaa maal akka jedhu asirraa akka hubattan barbaadeeti. Akka barumsa Ortodoksii Tawaahidootti kabaroon gahee guddaa fi ciiti guddaa qaba. Kabaroon fakkeenya gooftaa keenyaa Iyesuus Kiristoosidha. Qaamota kabaroo kutaa inni bal'aan suni fakkeenya waaqummaa kan agarsiisudha. Arjummaa, dhiifama, gaarummaa, araaraa fi barri bulchiinsa isaa kan dhuma hin qabne ta'uu isaa nu yaadachiisa. Kutaan inni dhiphinaa inni lammaffaan immoo amala namummaa gooftaan Iyesuus Kiristoosiin fakkeeffama. Samiirraa bu'ee dubree Maariyaam irraa qaama dhiphaa fi hojja gabaabaan dhalachuun fakkeeffama. Macaafa qulqulluu Yohaannis boqonnaa 1:1-14 irratti akkuma dubbatu. Kutaan inni sadaffaan immoo uffata kabaroo irra jiru sanidha. Uffata gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa Ayuudoonni baasuun carraa buufatanii kalameedaa yookaan uffata diimaa itti uffisanii uffata yeroo awwaalamu itti gannazan uffata Ayuudoonni ija hidhuun eenyutu si dha'ee jechuun itti qoosaniin fakkeeffama. Teepha inni afuraffaan teepha kabaroo ittiin qabsiifame. Kun immoo gooftaan Iyesuus Kiristoos yeroo Ayuudoonni yoo rukkutan dirmamuu dugda isaa irratti mul'isaniin fakkeeffama. Kan kabaroo ittiin fakkeeffamu immoo haada Ayuudoonni ittiin hidhuun duraa fi duubatti itti butaniin harka lamaan kan walitti ittiin hidhaniin fakkeeffama. Keessa dibbee kan jiru cirracha lakkoofsaan 3 yookaan 5 baay'atanidha. Kunis icciitii isaa yoo 3 ta'e fakkeenya sadummaa Sillaasiitiin fakkeeffama. Tokkummaan Sillaasee ammoo kabaroon tokko keessatti argamuu isaati. Yoo 5 ta'e immoo icciitii mana amantaa 5 fakkeeffama. Akkaataa kabaroon itti dha'amu yookaan rukutamu. Kabaroon yeroo dha'amu akkuma yeroo faarfannu bitaa fi mirgatti harkaa fi qaama keenyaan sochoosuun kabaroon waliin sochoosuu qabna. Kunis hiika mataa isaa qaba. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Hannaa irraa gara Qayyaafaa irraa immoo gara Philaaxoos erguun rakkisaa turuun nu yaadachiisa. Akkasuma yeroo rukutamutti garanaa fi garas sochoosuun keenya makaraa sana yaadachuu keenya. Abboonni keenya galgala qinee mahaaliitii irratti kabaroo lafa teechisuun ofiifis taa'anii dha'u. Kun gooftaan keenya lafatti kufee rakkina hedduu arguu argisiisa. Kabajaan kabaroof kennuu qabnu ammoo kabaroon fakkeenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eef kabajaan godhamuufii qaba. Hundi keenya yeroo dhoofnu yeroo teechisnu kabajaa godhuufii qabna. Sodaa Waaqayyoon guutamnee qabuufii dha'uu qabna. Yeroo dhoofnu seera isaa eegnee dha'uu. Kabaroon baannee daangaa malee utaaluu dhiisuu, uffata sirna qabeessa uffannee
qabu, naxalaa gabaabaa, uffata gabaabaa fi kanneen kana fakkaatan uffachuu dhiisuu. Shamarran mataa qullaa dhiirri mataatti uffannee qaburraa of qusachuu. Dibata garagaraa dibannee qabu dhiisuu. Qalama qeensaa, kan nyaaraa, kan hidhii, kan mataa dibachuu dhiisuu. Ammumaan qabee hin kennu jechuun kabaroo irratti wal ifachuu fi wal loluu dhiisuu. Yeroo lafa goonu lafatti darbuu dhiisuu. Yeroo rukkutamuun alatti rukkuturraa of dhorkuu. Iddoo seera qabeessaa fi seeraan teechisuu qabna. Fakkeenya yeroo teechisnu cinaachaa fi fannifamuu qaba. Yoo dhaabni teechisnu yeroo qaama dhiphaa gara gadii, bal'aan gara olii taa'uu qaba. Kabaroon macaafa qulqulluu irratti illee caafameera. Macaafni qulqulluun iddoo hedduutti maqaa kabaroo fi faayidaa isaa dubbata. Isaanis obboleettiin Aroon, raajittiin Maariyaam kabaroo harkatti fudhattee dubartoonni hunduu kabaroo rukkutaa duuka bu'an. Seera Ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 19 hanga 20. Lammaffaa osoo natti himtan turee gammachuun faarfannaa kabaroo fi kiraaraan isiniin gaggeessa ture. Seera Uumamaa 31:2. Maqaan kee gammachuun galateeffatu kabaroo fi baganaadhaan faarfatu. Faaruu Daawit 149 lakkoofsa 3. Inni afraffaan kabaroo fi faaruu isa jajadhaa. Faaruu Daawit 150 lakkoofsa 4. Inni shanaffaan masiinqoon kiraara kabaroo ulullee daadhii wayinii qabuudha. Isaayyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 12. Amiin. Amiin. Galanni Waaqayyoodhaaf bara hanga baraatti, deessuu haadha gooftaa keenyatiifis bara hanga baraatti isheedhaaf yaa ta'u. Amiin.